Gaafan taa'ee yaadu waa'ee kee abbaa dhugaa akkamiin yaaduu dhiisaa nana dhukkuba. Gaarummaan kee hundaa oli tasumaa hin qabdu ammeenya. Saba keetis gurgurattee hin furanne beenya. Osoo jiraachuu dandeettuu jireenya kee filattee saba keetiif jecha mana dukkanaa galte. Maaliif nan dhukkubu ree waa'een kee na guba. Bashaasha koo abbaa dhugaa siifuu na dhukkuba. Maaliif nan dhukkubu ree gaafa bifti kee jijjiiramu. Fuulli kee bareedaan sun gaafa sirraa ciramu. Maaliif nan dhukkubu ree fala dhabeen haadha. Yakka tokko malee siidhanii yaada. Gaafa alagaan si nyaatuuf ilkaan sitti qaru. Akkamiin fayyaa argadha na dhukkuba yaadiru. Wanta siin hin malle akkamiin siif laatu. Kan firaattu na dhibe alagaan silaa nama annaatu. Akkamiin fuudhanii bineensaaf silaatu. Badii ta'e gaarummaan kee inni ati lammiif oolte. Dukkana keessaa isin baasatti ofii dukkanatti galte. Maaliif nan dhukkubu ree lafee kootu cabe. Gaafa firaaf alagaan dhugaan kan kee dhabe. Manattu natti dhimmise citaan isaa irraa bu'ee saani keenya inni itti galchitees osoo hin elmatin nurraa bu'e. Maaliif nan dhukkubu ree hamilee kootu gadi bu'e. Maaliif hin gubadhu ree abbaa gadaattu rasaasaan du'e. Maaliif nan dhukkubu ree madaa kootu qooruu dide. Saree nu guddisnettu qaarriffaa isaatiin nu hidde.